تيشرتين براندي لهم بايزوي مشروعنا كيجيبين عنشي حرام نو كيجيبني اوكي سبايدر مان تيشرت جدما تيشرتي اتي فاتي انا فني ولد دخيا سر بو جي يفايتشو ما تدري ما قاعده بابا تيشرتي انا فدي سبايدر مان اكبر رايا كيف أكم جرت كيف موغي أكم نجا ايه أكم جرتا ما ثقلت ايه غير انت ندغتك اباك دغته دفتلن ولالدو وي جيزي ميكن دكتور دفيبر يوم دي ماتي انجرتو مالي نازل امانه ابابر وهركا قبتني فادفني بونا دغو اوزو دفون تايم بونا قبتني دفن ماني ستايلين جيرا ميجرا ايه ستايلين جيرا يا كثيبر وهي سمانتني دوري امبر مسكين اور كومن كفاكمتي بل جادبا غنا دم بيسند ليلى تكساد ها ركون جرو دم بيسند باي سودان نغا قباني نغا قبا والله الحمد لله مالتان جتتي نغا قبن اكا يوان ارغتم في دون كان اره اچون امتا كومنت يتغا نانجه اي غنا ايه تيرا مودوربا اسين اي نجر ايرا اچون ورا برابرو فاميلي كومنت باريسا جرا ورا سي سالفت ما اقول مربي جي ان شاء الله دورتي وانا مربي نوخنيخا سودان دفوره نيره وي دكتور اچون غافت وانانيا وان كومنت يت باريسا دي غافت غافي ديبر يجر ان شاء الله ربي ان شاء الله تبارك الله اكمره نغا والله يروب جيرين جريني بريد على والله ما شاء الله امي اني مانغستي هاو ار يو دكتور واي دريد اورتي ديما جرمال جتمي afaan Somaalee kana wallaalee afaan Somaalee guyyaa nasraanii viidiyoo jedhuna ergi jedheni afaan Somaaleen afaan Oromoo beektu Somaalee miti Amaariffaa hin beeka qaalichi dubbate qaalichi kun maal jettaa maali Oromoo badii qaba jedha kaan akkamitti akkamittiin gaarii akka malee Somaalee tana ashqaabbaxanii beeyta okay ashqaabbaxanii kadiirin matarra kaatanii dira dawaayee sabaaf sablammootaanoo jedhanii dhagaa bu'uuraa nu yuuneeskootti galmaa'ee jedhanii ilaa nu ija takkaan laalaa ture hangaafas waan deemaa ture laa ta'uufiitiyyuu galma gaarii tokko qabdu Oromoon tun jechuun keessattuu warra aangorra jiru kaadireen fi hooggantoonni Diredawaa ta'uufiitiyyuu galma gaarii tokko lafa ofiitirraan qabdu si galee dhagaa bu'uuraa Somaalee keettee yuuniskoo irratti galmaa'e jettee ashqaabbaxaniif walaa warra Diredawaa bulchuu jettaa kantiibaa Diredawaa jettaa feemasoota Diredawaa jettaa warri yeroo darbe baatii afushan dura gurra duuchaa jure ture sun har'a si galee ililchaasan waan san dhugaa godhate jechuun si galee miti soo kanaafi akka nuti uf goone jarri ka hidhateetiin nu buqqisin nagaa rabbi nu baase kanaafi dhaamsi an qabu Diredawaan lafa Oromooti namni tokko abbaa irraan qabu kaaballeen kibballeen bahalleen samilleen dachilleen ta Oromooti
kana sumaltonni dogogoratti faamani gamme giyya kam dogogoratti faamani namnummaan tokkochi waajjira illee fi Oromoon irraan buqqaateetiin Somaaleen irraan qubattu dubbii Dirredawaa karuma seeratiin fixuudhaa dandametti Abiyyi afaan qofaanta Oromooti jechuu osoo hin taane Oromiyaa jalatti deebisuudha. Federaala jala jirti waan taateef jalqabumaa silaa soddaanuyyuu Dirredawaan ta Oromooti paarlaamaa irratti jedhaniitiin ummata miskiina waggaa dheeraa wajjin jiraate kana walitti buusuu osoo hin taane isimatana federaalaa Oromiyaa jalatti deebisuudha jalqabne. Sigalee miti istiraateejiin karaa xiinxala polotikaatiin akkana. Isa amma jibbiinsumaan Somaaleen gara Somaalee yani arrabsuu osoo hin taane Abiyyi illee dhuguma waan ka Oromooti jedhee yaadee waan san paarlaamaa irratti ka dubbatu ta'ee jalqaba waggaa 27 bara wayyaanee guutuu federaala jala turte waan ta'eef Oromiyaa jalatti deebisuudha. Lafti Oromoo Oromiyaa jalatti deebi'uu qabdi. Sigaleemi. Wanti irratti Kaza dammoo siqaxxil waan waggaa lama shan taraa takka Oromoon taraa takka Somaalee haa bulchu jedhan kana dhiisuu qaban. Kanarratti uummanni illee falmatuu qaba. Qe'ee ofiiti irratti Oromoon ofii of bulchuu danda'uu qaba. Bulchiinsi magaalaa Dirredawaa, kantiibaan magaalaa Dirredawaa ilmaan Oromoo ta'uu qaban. Keessattuu ilmaan Dirree ta'uu qaban. Malee akka nama beergoo galuu torbaan tokko makiin bulchite, torbaan tokko ayyalaan bulchee, torbaan tokko kabbadaan bulchee, torbaan itti aanumaama bulchuu qabu jechuudha. Isinii galee bazii aangilloo inni mirra daama Dirredawaa yoo hubattu waggaa lama yoo Oromoon bulchite waggaa lama Somaalee bulchaa. Haa ta'u xiqqoo jiwaar waggaa dheeraa bulchee waggaa 4 bulcheemi. Amma filannoon ga'e Somaalee qorin ta'uun akkasii. Qe'ee keetirratti Oromoon kutaa biraatuu dhufee si bulchuun qabu. Dhalataan naannoo sanii bulchuu qaba. Sigalee dimokiraasiin akkasi. Ibin Somaalee miti Dirredawaa kutaa biraa irraa, Jimmaan irraa, Arsii irraa, Baaleen irraa, Walloon irraa, Wallaggaan irraa dhufanii bulchuun qaban. Qe'ee ofii abbaan bulfachuu danda'uudha qaba. For example amma mana kee keessa waan jiru ufaan hin jirre situ beeka. Akka itti jiraattu situ beeka. Abbaan manaa kee piraayim ministeeridha ati itti aantudha yookiin kantiibadha jechuu akkas ta'uu qaba. Habiibti. yaa amma bara akkamni beektaa liyyuu haayiliin Somaaleetu Dirredawaa keessatti hanqa nama ajjeesuu deemte jechuu. Amma biyya isaanii keessatti amma Jabuutiin Oromooti yoo jedhame hanqam takka nama akka ajjeesan nama akka tuman Oromoon hundi ni beekan jechuu. Dirredawaa keessatti amma Somaaleen hinnaas ta'u gurgootanii qasiilas ta'u gurgootanii shunkurtiis usquddaa isaanis gurgootanii jiraatan namni itti dubbatu hin jiru jechuu. Biyya isaanii keessatti Oromoon mirga dalagachuutu hin qabdu. Akka namatti ilaalan Oromoo jechuu. Kana Oromootu ofirratti baasee jiru. Keessaaf amma kantiibaan magaalaa Dirredawaa keessaafuu inni faan Somaaleen akka matarratti Oromoo irra baatu godhaa waan jiruuf kan ammoo ofirraa qolatu qabnaa jaan amma kayyattee jechuudha. Kanarratti hojjechuu qabna. Qaalichi tokkichi dubbate kunillee seeraaf dhiyaatuu qaba. Wanti inni dubbate irratti sirrii miti. Akkaataan inni mootummaa itti ibsee illee sirriis miti. Akkaataan inni itti dubbate illee sirrii miti jechuudha. Waan kana guyyaa 2-3 qofa iyyoo osoo hin ta'in keessa gaddeebi'anii irraa dubbatu qaban. Irraa dubbachuu qabna. Itti aansuudhaan feemasoonni Dirredawaa amma dura gaafa heelan mana godhu gifte amma dura gaafa Dirredawaan dubbii xiqqishoo takka gurguramuu deemtii dhageenyee rabshaa gonaan walgahii paarlaamaa ta'anii jechuudha. Biratti bishaan kaayatanii ta'anii waan takka hin jiru jaanii dho'isan jechuudha. Kanaafuu wanti akkanaa kunis dhaabbatuu qaba. Hundi seenaa yoo dubbanne waliigala kaan achi deemee osoo hin ta'in sagalee keenya bika takkatti dhageessuu qabna. Osoo har'a wanti kun Oromoon Somaalee keessa teessee waa'ee Jabuutii ka dubbatu ta'e akka itti miidiyaa kana girgireessan ni beektan. Amma dura eenyu maqaan isaa eenyu ture Dooktar maqaa isaa mucaa keenya san amma dura deemee qabrii gootota agarsiisu ture. ምንድነው ሰማያዊ የለበሳችሁት?
Dura kan qabri gootota qofa dhaqee achi garsiisnaan biyya fudhachuu deemanii lafa keenya jechaa jira jaanii ammix biyya teenya fudhachuu deema jaanii mucaa ajjeesuudhaaf doorsiisa dhee guddaa itti banan ture jechuudha. Arkitanii humna isaan nurra qaban. Waan biraan goone inni goota achitti awwaalamee garsiise jechuudha. Qabriin goota keenya as ijee garsiisuu qofatti duulli guddaan itti baname jechuudha. Isaan akka biyya keenya keessa taa'anii akkatti haasawanii miti jechuudha. Senegalee rakkoon nu bira jirti isaan bira osoo hin ta'in. Yoo dubbanne ofirraa qolannee hin dubbannu jechuudha Senegalee. Kanaafuu ani illee kanuma viidiyoon hojjedha waan dandeenyuun goona. Heelan ቀላልጦታ ምንም በማስመልከት ነው ሰማያዊ የለበሳችሁት ካስሊ ጋር ምን ችግር አለው? ምን ያስቅሻል? ያስቃል። አሁን ኧረ ምንም ሰላም ነሽ? አስሊ እኮ በረድ እኮ ምንድን ነው ሰማያዊ የለበሳችሁት? እንዴ ነው ለጌሙ ተዘጋጅተሻል? አዎ ተዘጋጅቻለሁ አስሊ